Har'a yeroo Ramadaanni dhufee guyyaa 2 bicha tofee ammaatti mudawwara hin miiccanne, minxaafi hin miiccanne, uffata hin miiccanne. Laa hawla walaa quwwata illaa billah, kunuu naaf hin goggogu. Minxaafi hin jenne qoy. Subhaanallah, awwaara qabdinaan irratti salaatanii. Waan Ramadaana bichaa miiccachuun guyyaa duraa tuquu hin qabdan. Mee ante callisimee mana miccini yotu mana kana keessa galtaa miti, ofii kee miiccattee keetti salaattu yookaan jummaa minxaaf illee guyyaa jummaa bichaa irratti salaanna. Maa yeroo kam miiccitu, har'a maal gotaa irratti miicca? Mee amma baay'ee haasa'uu hin dandeenyu. Guyyaan guyyaa jummaa, guyyaan hojii miti Ramadaanati, guyyaa tokko bicha tofeenii goggoguu uffanni hojii jedhu sana. Salaan akkana otoo ani Allah lam qeebalamti. Mee saamunaan hoo? Saamunaan ni jira. Mudawwarri hin qabaata mudawwarri. Mudawwarri ofii baay'ee xurii illee hin qabu beekta, ofii ji'a Ramadaanaa waan ta'eef, waan xurii qabuuf waan xurii hin qabne illee ji'a Ramadaanaa miicuun dirqama. Waan kana ta'eef. Waggaa 2 guutuu mudawwara yoo miiccitee hin miici, waan isa waan qabu hin beektu. Tokkoffaa kanarra jalisi. Bakka amma jaalisaanii amma miicaa jammarra. Laa hawla walaa quwwata illaa billah, adulleen akkama utu guyyaa har'aa kana aduu. Eessa deemta abbo? Abbo? Eessa deemta? Kottu mee, garam deemta? Akka biyya Ramadaanaa ta'e beekee, garam deemta? Garam deemta? Uffata miiccatoodha. Uffata miiccannee karaa addatti. Maal har'a miiccatta uffata? Wallah ante fayyaalesatiin kun haga ammaatti guyyaa Ramadaana guyyaa 2, Ramadaana guyyaa 1 bicha tafe, uffanni nuti hin goggoggu, as dhaabattee na waliin haasofta. Sa'aatiin sa'aatii uffata miiccatanii na biraa deemee, ante haasaa hin danda'u amma sa'aatii kanatti. Amma ati qooyi, akka dhalattee guyyaa Ramadaanaa bicha uffata miiccattee, qaama kee dhiqattee Rabbiin gabbarta? Ramadaana. Maal, eessa jirta dur? Ramadaanni dhufnaan amma minxaafii gadi baaftetti haqatti fanniftee amma uffata miiccatu deemta, dur eessa jirta? Hin lolini qooyi kaajiin ji'a Ramadaana. Lolii miti, lolii miti, lolii miti. Ati qooyi esaasii ka Ramadaana saffaan nu cinqisle, namnummaan kun eessaa dhufe? Sheexaana wayiitii waliin as guute si eessaa ka shorbaa garatti guutetiin asitti saffaa waliin nu cinqaa ture. Maal jechuudha, ati guyyaa Ramadaana qofuuf yaadatta moo akkami? Guyyaa akiraa hin miiccamoo hin dhiiftamu? Aya, amma qooyi ji'a Ramadaanaa kunoo sheexaanatu hidhamaa jedhan, jiini ji'a kheyri, ji'a nama arrabsanii miti. Uffata miiccatoo. Har'a of yaadattaa jedha, dura eessa jirta, eessa jirta? Maa yoo Mee eessuma dhayite qoy, eessuma dhayite? Ji'a Ramadaanaa sila gabbaruu uffata miiccatta moo eessuma dhayite? Maa salaatu siin jedhani? Ati amma dhagayi. Guyyaa jumaa masjida sana hin agarre. Ati amma dhagayi. Masjida dhufaan jiru guyyaa jumaan. Maal mee homsi argi takka. Bakka narraa deeme, guyyaa jumaa masjida dhufaan jiru. Ah, guyyaa jummaa bichaadha. Ee, narraa deemati. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Jirtu, akkam? Nagaan? Nagaan. Fayyaadha. Alhamdulillah. Jirra. Diini Waan ji'a kana nama taphata. ji'a salaama wal gaafatan. Waalaikum Ji'a ooyisii walii godhan. Maal? Maali fuula maa gurraachessite akkanatti? Waan ooyisii maalitti beeka namni nama arrabsuu malee? Jiini ji'a Ramadaanaati, ji'a gammachuuti, fuulli ifee, manni ifee, wanni marti bareedee nama eega. Sila san ta'e Fatimaa fuula guurta. Maal ta'e? Ana. Qooyi, jiini ji'a Ramadaanaati sirri. Ramadaanaaf amma guyyaa meeqa ta'u? Guyyama 2 akkas, guyyama 1. Guyyaa 1 miti. Ana uffannuu yoo miiccadhe naan goggogu jedhee, uffata godhadhee, saamunaa godhadhee, bishaan sana godhadhee hunda miiccatuuf deemaa jira. As dhufee eessa deemte? Ji'a Ramadaana ni salaata? Isin warra ji'a Ramadaana nama cinqusanii, warra shorbaa dhugee safaa qabatu sanii miti. Eessa deemte? Eessa deemte? Inni arrabse. Ani immoo guyyaa jummaallee ma salaata. Gizee tokko tokko illee salaata. Maal rakkoo qaba nama arrabsuun, maal ji'a Ramadaanati? Allahu akbar. Amshira ay mara, amma isin martinuyyuu rakkoo qabu. Isin tasgabbeessina. Mee amma sa'aatii uffata miiccatu irraa yunarraa deema. Maal nama arrabsuun kun, maal inni yoo masjida ooltan nama arrabsa yaa warri masjida? Atillee amma waan naa taatu dhugaa obsi si barbaachisa. Inni illee dhugaadha. Ud'u bil hikmati wal maw'izati hasana jedha. Nama yeroo yaamtan haala siyaasaa ta'e, haala laafaa ta'e, maw'izaa gaariidhaan nama ofitti assiisaa jedha. Kanaaf atillee obboleessi kiyya amma booda akkana irraan jijjiirame, minxaafiin keetillee erga miicamte, erga ittiin salaatamte boodallee ol hin deebi'in, ittuma haa fuftu jedhi, akkasiin naa jajjabeessi. Ati ammoo dhugaa jiini ji'a Ramadaanaati, ji'a oolchuu walii galan, walitti zanneen hin barbaachisu, haala salphaa walii galaniitiin wal qabatanii gara masjidaa, ji'a barakaa, ji'a du'aa'iiti akkas. Inshaallah hin aarin, hin aarin, amma wanta akka rakkoon tokko hin jiru. Ofii akka walii gootan barbaada so ofii isin Yoo dhuguma Rabbiin gabbaruu hede, wanni isa aarsu hin jiru. Ani bakka jedheen dura eessa jirtaa waggaa kana guutuu? Sila waggarraa waggaa ati uffata miiccattaa, waggaa eega Ramadaanni naanna'ee waggaa kana guutuu jidduu kana eessa turte jedhanii bara. Dhugaa Eessaasi? gaafattee jirta. Ammaaf jiini ji'a akkasiitii miti, zanniin badinii, fuulan guurinii, huccuullee hin miicattaa, boritti hin goytii, hin taa'in deemsa xattaa mudawwara lekkoo kaa'u yaa hin dhabattaa. No, rakkoo Wanta akka zanaa jettaa kanaaf ooyisuu wal Yoo akka handaaratti nama arrabsan kana masjidatti illee nama arrabsani, masjidumaa waan dhufnuuf hin qabnu. Masjiida. Yoo masjidatti illee nama arrabsan jechuudha. Namni amma akkanaa kun baay'ee. Namni guyyaa jummaa salaata. Ji'a Ramadaana salaata. Yoo fakkeenya Ramadaana illee masjidatti illee nama rassani masjidni mayyuu dhiifneeti mana adda godhannee inni salaanna, rakkoon qabu mana adda godhanne. Kaan yoo takkitti masjida dhaqeet akkaataa fincaan kun jiru masjida illee yoo jedhan ta'e ilaalla. Ati immoo nama gaariidha, xiqqoo sirrii jirta, sun tasgabbeessitee jirta. Ji'a ji'a ooyisuu godhanii nuti ooyisuu illee hin dinnu, afoo hinanii laambalaa hin barbaadu, irraa haa deemu. Ee, abbaa kiyya. Miidhadha. Kanama Ila abbaa kiyya. Uffanni baay'ee as keessa jira. Midhaan fidee as keessa jira. Midhaan eegnooti. Midhaan salaata illee as keessa jira. Ila abbaa kiyya. Uffanni meeqa as keessa jira. Yeroo hin qabu, duraan guyyaa jummaa fa'aallee miidhannee ima deemna. Amma midhaan muluu xorooftee duraan guyyaa jummaatti salaata. Guyyaa jummaa torbee 3 kanallee ugur deemee salaata iyyuu hin eegallee. Amma Ramadaanii dhufillee jala ga'ee jira. Ila waan isin jedhuuf ani ila dhuunfaa kiyya ati waa haanaa gootu fi miti. Ani waan an siin jedhuuf mataa keetiif, ibaadaa mataa keetiif haa dalagattuuf. Wanni Rabbi si uumeef akka sila Rabbi si ajajetti Qur'aana fi hadiisa barattee jala deemtee guutuu waggaa irraa haga gaafa duututitti akka Rabbi gabbartuuf. Gaafa Rabbi gabbartee mootu matama kee fayyada malee, dhuunfaa kee si fayyada malee ana nan fayyadu. Ibaadan tee anaa waan gootu. Maal ani Kiyya anuma waa naa godha malee. Akka waan nama jiyaara natti ba'aa jiru maal na fuuldura dhaabbattee na arrabsitee na lolta reessu Amma akka nama kanaatti kunu, akka nama kanaatti kunu. Ayyee, amma sii galee dubbiin. Amma inshallah isinii gale fakkaatti. Amma galee fi dubbiin galee. Hin galaaf inshallah. Kan masjiida keessa wanti akkasii hin jiru. Nama simatanii jaalalaa Ciqaaciqiin hin jiru masjiida. Waliin lulluuqatanii bakka waan jiru, wanti nyaanni illee wanni martinu haala gaariin guyyaa achitti lulluuqatamee gammachuudhaan namni du'aayii walii kadhatu jira waan ta'eef, obboleessi keessan gaafsan illee walii kadhata ol kaatanii. Rakkoon qabu masjiida ciqaaciqiin hin jiru miti. Hin jiru. Masjiida nama arrabsu hin jiru miti. Homa takka Masjiida amshira. salaatanii bahuu bicha. Amshira. Erga akkana ta'ee inni karaa deema. Kan nama karaa deemu rakkoon qabu kun masjiidaan alatti jechuudha. Masjiida keessa nageenyi jiraannaan masjiidni hundaafuu wal qixa. Ji'a Ramadaanaa guutuu halkan ta'e leeyilii, tahajjuda, salaata, sunnaa, zuhrii, subii ji'a takka namni duraanuu Ramadaana guyyaa takka dabarsinee hin beeknu. Ammallee Ramadaana boodallee salaata itti fufuu jenna. Kuni kaayyoo keenya. Wanni ani haga abba torbaa nu amantii qabna. Haga abba torbaa abboonni keenya Musliima. Dhugaa. Nuti amannee jirra. Akka waan nama har'a amanee, akka waan nama har'a salaatee, abbaan kee, haati kee, namni kun guutuun keenya, namni keenya, firoonni keenya hundi hin salaatan. Nullee hin salaanne. Haaluma tokko tokkotu adaa nu godhe malee wanni kanaaf nama arrabsuun hin barbaachisu. Kanaaf egaa akkas Amma ta'e innis hin gorsaaf. dhaabna. Inshallah hin miicataa, inni gorsaaf akkana siin jedhe. Walumaa galattuyyuu ammoo salaanni yeroo Ramadaanaa namatti laafu kuni waan shiixaan hidhameef. Salaanni ammoo yeroo Ramadaanni tare nama jabaatee nama ceem'isiisu kuni waan shiixaanni gadhiifameefi. Sooma kana keessa shiixaanni qaama namaa keessa hin deemu jedha. Humna ittiin qabu. Hin cufa, Ramadaana kana keessa dhiiga namaa keessatti akka karaan ittiin seenamne cufa. Sila san ta'eef shayxaanni nurraa hidhamee yeroo kana ibaadan nu laafti. Boodallee Rabbiin si haa laaffisu inshallah. Qaama kee shayxaanaaf hin hoogganini, nama lubbuun teetii fi shayxaanaaf hooggamu Rabbi sin taasisin. Ammaaf oofii goota gammachuudhaan inshallah. Ayyaa salaama. Ol kaatanii wal hammattanii. Amma uffata miicatoodha ol qabu illee hin qabu waan. Inshallah. Uffata miicatoodha waan ta'eef bakka wal agarra masjiidatti hundi dhuftanii yeroo masjiida Akka ajaa'ibaatti. Masjiida ooltanii ni bira duraan dhuftanii. Anillee amma dhufaa jira. Inshallah. Ayyee, bakka galatooma. Kalaas si Galatooma, galatooma. Jabaadha. Ayyaa, galatooma, nagaa. Rabbi si haa.